Harka fuunee obboleeyyan kiyya kan ilmaan Oromootis ta'e obboleeyyan Muslimaa addunyaa mararra jirtan, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nama dadhabaa, nama ba'aadhaan deemu, nama guddaa yeroo karaa irratti agartan, Rabbi irraa argattan, nama karaa deemu kan ba'aan deemu akka gargaartan gamanumaan dhaamsa kiyya isiniif dabarsaa. Chaanaalii Roraas Tube kana subscribe, like, share godhuudhaan cinaa dhaabbadhaa. Televizyiin anteenaa gargaarsaati bara. Televizyiin anteenaa. Hai hai. Hai. Galatooma biyya. Kana nama guddaa gargaaruudha. Maasha Allah. Maasha Allah biyya. Rabbi si haa gargaaru. Fayyaa si haa kennu. Isaan haa salaamaa haa baasuun biyya. Haayye. Ilaa eessarraa fidde, baadiyyaa keessa? Fagoo, 17 kiiloomeetirii ni fageessa. Kiiloomeetira 17 deemte? Ee. Ee. Kiiloomeetira 17 guutuu. Eeka. 34. Kana hunda deemtee dhufte jechuudha. Amiin. Amma diboo eessa geessita? Kunoo qabalee ni geessa. Bas ni ga'a biyya. Meetira 17 oo deemee yookaan hin dadhabee. 34, 17, 34. Kiiloomeetira 34 guyyatti deemta? Ee. Hayi. Guyyatti ila kana deemta jechuudha. Rabbi yommuu fayyaa si kenne biyya. Inqii hin qabu. Alhamdulillah dalabii seenee. Ee wallahi, dalagachuun barbareeda. Eeka. Ni jajjabeessu. Maal nyaatu yoo jira. Duraan ni jira. Dalagachuun bareeda. Eeyyoo. Kana khayrii dalaguudha, nama guddaa bakka agartanii gargaaruu haa amaleeffannu. Kanaan kun dhaamsa kiyya. Baga. Galatooma.